ummata istoru tu jira jechu daima garati caccabde bestala ka wadde tin gesa baso wi barsisa ta iyo jeta motuma ta biye waman barbare to kamiyu dina jera mani ture fon garto ke ramure obulesa nyache to obulesa ramure obulesa nyache rumon ka we male mbliso mode awenu momo so rumon mbliso omsode ani jede yo barbadan akabala odati sinin arcasa yo barbadan walit nake wol sinyaji sanunya ofan si jibisi ergan of si jibisi se bodammo walan si jibisi ergan wal si jibisi se bodammo wali make wolti qalu dujra fannisu ni jira illadu datti daye kee caati qama ta ha da tokora ijolle sham billasan ittini ama man san ira ciraniti la fala binensa ke sabinensi qama isanya tu binensi binensa kasanya tu warabe sa qoba nuti warabe san acci male warabe san gadi sabab ya du miti wolifu ya danu sababin gada dama ummat hanga kana bukkan sanga kana fide sababi shane ti male sababi kiya male sababi mutarda walla larra be ka romo ti kani ge zaballe olu yu ngege sanu biye ngege su miti ga forani da kelol birri capsa banki capsa da fati birri amana tu banki ceke sajira kasirga ya sari walla banne wallole tu jira jira akamiti wallole warana sanyi ti warana marro jenne wallola nama shantama bakka to kotti finne je shantaru mata ga fugudde batan Mesha malgoru mesha gatani rosa itu magalat itu berantu jual. Nuti nyata kane umman mau nyata mati. Ada korat, abba korat. Oto gocha kasira batamu, misen sa kasih kesan jira. Wana kasih nab delala. Ala nama saya tuh ala nama kalam ajira. Wan bu agam. Thali kun warana shane tidak balam teh tiba ada kesa jere nami ni makaki jawamu satu ba yang fit gata. Nuti nyata kane umman mau nyata mati. Gadan, sana jaba ibsitu gudum mau romoji. Anggo hunda hirmachis karana gang kova darbu kawa jabin nafi lafin nyoromo jabin nafi lafin naga dasa wal kabata senan sabah akahu bat jesut oromon kaum safi jabin nadinan inci fatami embeku din humna oromo capsu dan dabi tofta hordo fature kesa serna adafi duda sabarat dulu tuerama kita kanan gadan lafafi dan aba ada dumadufin Sabnis ya dafi kamang gerger faca tokumman salafa marifi marabbam bakkadaba dina turisage cabinsa sina satilamu sina sabatu bajisa humnan cabun dugansa sini famasoban okajun siasa biyara fagacung kanaboda sina sabakisat kapso dalota dalota tidalama umman romo gegge sature Moto grup kudo sadikit duka lakam goda tita utu tin talap. Dinak deng kawal kabatu, imi lava, adafi dud ang kawal kabatu, imi enyum mafi, ngerkaufin of bulchufi, sakali sang kama berbadu anggot tividun demokrasi da. Sabota ijo, romo kama biro fana wal tibu satu rangkesa, wantota adafi dud asam fan la tiruvan tau tuiram. Sinan ijar sabi ya hangka hundi fam moto magit duka desa tijerus kanuma dugomsa imara kapso saba yero dira furati daluta daluta tidalama kapso qerof qarri humna jijira man dabala min gollo ba argatitu saba sararka injifanno hardangai kita kanan kapso oromon injifanno siyasa gonfate mettu Hukkan sejijjira maan biyya kufati karkar ragay barari mataul kabi. Injifannun siyasa sabni gomfat isak apso hidannun biyya bagati irtraature bilisa basi biyya tidebis. Isa murtin dua iti murtaye bak am biyya laga turefi ilalca siyasa kabu mana hidati ugra mature bilisa basi. Kam biyya bahi ture hund biyya tidebis. Karana gan Dari kapso siasa balisi. Kayong kapso saba biya basa kis nergiwal kito mafi hakumma mirkanai ummata biya fa na kabajafi jalalan jiracuma. Jijiram siasa lufenis iba siasa kis satrira haragal fifi misoma abdingu tanir. Kamana ta jerus filanu demokratawan sagalisan angesir. Lamni sagalich alman hayam ummata argatis Motumma hunde sum fedi fi hawwi ummata gutuf hojit tergagale pupule ango siyasat tibahun
karaa hayyama sagalee ummataan qofa ta'uun erga sirnoome irratti walii galameen booda saba dararuutti maaliif galame? Waggoottan dabran keessa godinaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti gocha badii fi hammeenyummaa shaniin Oromoo fi Oromiyaa irratti raawwatamaa ture argaa dhageettitti qaanessa. Oolmaa ooleen ummata silaa kabajaa fi ulfinni malee fittuu diraaraatti gale. Gocha hammeenyummaa miidhaan qaamaa qalbii namaarra gahu ajjechan suukaneessaa fi saamichi raawwatamu jiruu fi jireenya qe'ee maatii Oromoo hedduu gaagayeera. Gocha garaajabummaa shaniin raawwatamaa ture godina Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa, Qeellam, Horoo Gudruu, Gujii fi Boorana keessatti daranuu heddummaata. Haala raawwii gocha hammeenyummaa miseensota shanii ergamicha fudhachuun godinaalee kanneen keessa bobba'u raawwataa turan garuu har'a mootummaatti harka kennatantu dhugaa baha. Laga Wanjootti nama 18 guyyaa tokkicha fixan. Wanjootti jechuudha laaloo saabii keessatti laga Wanjootti nama 18 guyyaa tokkicha fixan jechuudha. Laga Haadha Boorii, Shawaalee, Wallagga Lixaa, Aanaa Sayyoonoolee, ganda Sharoo Daalattii bakka jedhamu laga Haadha Booriitti namni 21 waraabessi nyaateeraa jechuudha osoo lubbuun keessa jiru. Helikoopterii akkasitti duubatti hidhame miilli isaa kun immoo walitti hidhame harka isaatti ol deebi'ee hidhame mukatti fannifame cophee kan dhume nama meeqatu jira jechuudha. Saba tokko baane nama malee sabichumaaf iyyuu hin baane. Maaliif jennaan utuu sabichaa baane beekaa Oromoo hin balleessinu jirti. Nuyitarra wallaalaarra beekaa Oromooti kan keessaa balleessinu. Fakkeenyaaf kaabinoota keessa hojjettoota mootummaa seektararra jiran hunda keessatti yeroo itti miidhama guddaarra ta'utu jira. Yeroo itti hojjettoonni mootummaa olii gadi hin deemne yeroo itti eennee hojjettoota mootummaa sana bunnee. Akka inni miidhamu akka inni du'ullee yeroo inni godhaa turretu jira. Oromoo biratti dubartiin safuu qabdi. Lubbuu namaatii miti lubbuun bineensaayyuu kabajaa fi ulfina qaba. Diina isa waraanuu dhufe booji'u hin ajjeesu sirnaaf duudhaa qabaaf. Maarree maqaa sabaa dhahaa gochoonni shaniin raawwataman faallaa aadaaf duudhaa sabaan waan dhala namaa irratti hin raawwatamne akkamiin Oromoo irratti raawwatame? Ijoollee xiqqoon gaafa dhufanii haqee ajjeesi maqaatti harkatti barii jennaan meeshaa itti ilaanne haqee itti dhokaasiitii harkatti barii. Gaafa sana maal ta'a dhaloota nuutuun taane dhaloota sichi ol dhalatanii ol dhufan iyyuu maal goonanii hammeenyummaa barsiisne gara kuteenya yookaan diinummaa jiru gara kuteenya akka inni hammeenya godhee nama miidhu saba miidhu kan inni barsiisaa turre. Maaliif ree achiiti kan itti barattee baatu gaafa barattee baatu immoo maal goota gaafa ofii keetii ati haqii nama ajjeessattu har'a gaafa dhufee sirkaa fuudhee ajjeessu boormoo ofiisaatiin kan inni deemee nama sana ajjeessu yookaan hawaasa miidhu jechuudha. Gara laafina qaba namni sun yoo ta'e qabsoo sanaaf tarkaanfachiisuu hin danda'u jedhama. Wanti namaaf godhamuu qabu akka namaatti namni kan namarraa eegamu namni akka duunamti namni kan fayyaadu isaan namni nama hin ajjeefne taanaan baqqaati faallaa namaa ta'uu qabda dirqama. Shaanee ta'uu fi namarraa adda taatee akkanatti galagaluu qabda malee akkana taatee nama taatu hin dandeessu. Bamagaal jedhama fakkeenya isinii fudhachuu hin danda'a. Namni kun dhiiga nama si fuulduratti hin dhuga. Si fuulduratti nama ajjeesa. Hacuuccaan taanis barsiisa. Qalee foon gartokkee irraa muree obboleessa nyaachise obboleessa irraa muree obboleessa nyaachisan. Obboleessa irraa muranii obboleessa nyaachisan jechuudha. Namni sareen taane gaafa of deebi'ee foonsaa nyaata. Gocha akkanaatu raawwatamaa ture jechuudha. Gocha akkanaatu. Saddeet jedhanii simmintu kutureedhanii hidhamee muka irratti fannifame ibiddi jala bobeeffame jalatti ammoo gaasiin naqamee akkasiin gubamee jiraan isaa ajjeefamee ture jechuudha. Erga qalanii booda dhiiguma sanaan daabboo muree nyaachisee jechuudha miseensa. Mucaa waggaa 10 qabee abbaan isaa sababaa miliishaa ta'ee aanaa Sayyoonooleetti galee meeshaa hidhateef qe'ee isaa barbadeessee abbaa mucaa kana qabee dhiiga qeensee dhiiga dhugee jechuudha. Ija kootiin argee jechuudha. Maaliif kana goota yoo jette ni istooramtaa jechuudha. Maaliif kana goota yoo jette kun maaliif ta'a qabsoo uummata Oromoo keessatti kun hin ta'a yoo jette ni istooramtaa jechuudha. Qaabaa mucaa kanaa jedhe
akamiti kamna kaba ada kesan ya kabu kabanu nye ishin kamne fune demne kafu de demu mucakana bila du dati daya kaya cati kama tayi cok caka gisa kesan ti bila du dati daya yo kan jese jese na jemne bila du dati daya kaya harka du dati de bila du dati daya kaya cati kama aja cok tayi cati kama aja cok jadi kun tayi cati kama aja cok kun mali dah. Gocar rawat orang kung kumari dah yojen ne. Gocar intan itu rawat sama aja tu. Arras teh kalis sas aja tu. Gocar rawat sama aja tu. Gocar indan dam ne aja tu. Gocar i kafe formata ing kam ne aja tu. Shanin, ama hidan non busana kali. Akam jinson nishani motumma tiharka kinnatan jirani tammo kajilto shani kisa lula motumma injifachun akka hindan dam hordofamuda kayon jirugaru chasa motumma rati tarkanfi fudachu hoji misoma danku misoma wambura manchasu dinakde konfisum motumma dadabsisun kayo shani tau misinsa shani motumma tiharka kinnatan tu ragaba Abah saya ni, gafos versi tu malah setiap kata nuti ya dah. Mautum malol le kufim namiti. Yohkan lolle hingjifanne bercuma kaman namiti. Kesun samalun kau, ya ada muatan kau, ya ada ummat teri ada, ummat yohkan ummat boju, ya ada muatan kamnev mal jadi setiap kata mautum malol le kufim namiti nuti. Mal guna re dinak desa tika ni capsunu. Dia desa balasina, casa balasina. Gaf dia desa casa balasina malda. Mautuman ofisiatinu kat diise, inde ema. Sana boda malta ofibushu kerat dream ummanno romo left kenya juara. Alburi kenya ju, these akabiyota bakkeka kenya biyota Kanada fa, these minda nyata. Maaf jenna left kenya vi, left ni orang dream dukun hundi samalo albuda. Mautuman albuda kenya kana ju. Bahasa tu nu imbegun tu samna romo imbegun samna romo walala wante biaya baket gurgurajra. Jalmaron o ganawaran beli semua romo tu aja je saatin kayu saatin ya de samu saatin dua kasih lola dua kasih kasgoda aja nu tu murti esatun tan dino le gudina romo waran barban dino dian romo aku gudat waran barban misom ni romo aku barbada waran barbadut jalmarogan. Akam itu ganah warana kana walitik abe yerosana gambel lafi dembi dollo gimbi anoli di dembi tokuai terki. Jero kana, wanti ni karor fathe dem, abenya romo berbadi sur, dinek dia romo tu kesur. Waran ni kung kelafaya tu yorufe, ingup. Kelafaya koriche ummat romo faya du kesa yojirat, im berbadi s. Mana berumsa kesa bul. Kitab beratan karomin ni romo akajamu, kitab agak gure bahasa irajis. Kitab ikun berata beragar garun dendo. Lalu ni tim berate rawabati karamun dendo. Akeng ni jero sana, ini kabate warana sana tila demo. Aki berbadi asyik. Terkami bernota kenyal le olin sikin. Akan nama degree okam masteriti batu tikan ini tuh fibsa tu rechul. Mari bre ya ada sobatin. Ololo sobatin malu cuci biji di guru kan ini kan. Kamu sikin jel kapa biji di guru an tevi. Ololo sobaban ni tikan ini. Beratan tak kena kini beran nille. Fakenya mana bernota aku baca cuka fakenya gafan kasu. Mana bernota warani mau tu mai okan. Asam mau tu mai gafan suci u. Mana bernota tu kuti gore bokot header baca. Gafan ni mana pernah nolak tu kau tu goreng bokat ayer bu. Kalau tiada idea ni sunim mo, kalau tiada orang samaan tev, dia ni kun, aci ta enu ege, numit udan dahwan jeruf, mana pernah samaan mal tau kaba, gubatchu kaba, kalau tiada kerakai nyaman tev, gubat mal tau kaba, gubat badu kaba jenye di, murtes ini mana pernah samaan le gubatatur ecur, pakai nyaku no asgara fiche kana ecur, gara sini kana le, mana pernah samaan kajing gubatatur. Nampi kami usah darkati, sotjo, malah fakademu, akamti anak kademu. Malah ka jecub demo ummat orang motif jenne ummat orang motif buah oji itu double leh jecur sila sarikan nanti sarikan fati sarikan fati sudan tu dorgome adunya kan rati allah tahu jengi walin dorgomani berata cuma ke sabah fajuran tu nanti mosa nanti isneti sarikan fati rati fajuran mana mana bernota itu cabe gua fajuran Umumnya orang makan negatif tau, lego ni je cura. Sana kampurate, nuwida. Nuna magafalu nak kampje kesenjir.
nakamte sana tika nu erge akati lola nu jadi gafa dan nu kanu ina kamte magala sene dalge rani sene dan ne wanjuru gumne kelafa yara ne gafa kelafa yara nu kori caci kese juru kanu fa yaru kese abrona kanu fa yaru nemoga din umata romo naga bayedem ati kabine ati mali dan ne shakene tanan yung koron nu rukun nacu.